abdii qeerraadha akka feetan ilaala guddinaanii miti gabbinaanii miti ilaalchaan yeroo dubbatu nama haala yeroo irratti ejjennaa godhatee dubbatu nama paartii qabatee akka mufatriqaa dhaabbatu miti nama uummata akka walii qaqqabee dubbachaa oolu miti kanaafi aarsaan abdii asirraa iyyuu miti waalaikum salaam warahmatullahi reedi asirraa iyyuu miti suudii keessa warri jirta yoo rabbii keessan sodaatan bakka mucaan miila qalamaa jiru san kan fuula deedalloo fakkaatu baadhatee marfee jee asirraan deddeemu san maqaasa asiimi asii yeroo muranii yaamuwani billaacha maqaansa billaacha san jechuudha billaacha san waan inni dalagatee harkaa qabu abdii qeerraati erga irraa fuudha harka isaa tuuphee saayidaati harka isaa tuuphee saayidaa qarshii irraa fuudha abdii qeerraati miswaara kafala shumeessitti erga osoo inni karaa maneedhaa guddaa hin dabarre jechuudha billaachi mataa qaqqabee deemee hoolaa eegee gaalee eegee mazraa keessa timaantimii fi shunkurtii buqqaasee haaddalagatu maali sabboona maaltu nama raaki sabboona haqa dubbachuun nama maraachitu kun kanaaf waa jettan I don't care about nangalchu ani isinitti meetiin jira ani oromummaa waa hunda naa caalti ani fuulaan hin deemu ani goggodaadhaan hin deemu dantaaf qabame jechuu dandeessan isinitti meetiin jira maal nu godhe jechuu dandeessan kalee nu arrabsaa ture jechuu dandeessan isinii hime warri kalee isin arrabse hundi goota keessani arrab abdii qeerraarraan hin baane kan isin arrabse abdii qeerraa qofaa miti kanaafi oromummaa waa hunda caalti laal namni wanta kanaaf naan jettan amma miti yeroo deebisaa isinii qabu yoo deebisaa biraa dhageedha malee kanaafi yoo oromummaa qabaatti yoo hadoochuu qabaatti yoo eenyummaan keessatti dhagame oromummaadhaaf hadooti yeroo hunda waan kaleessi godhanneesi yoo silaa arraa abdii qeerraadha oromoon harka oromootti silaa akkas goote nu arrabsaa ture qixaaxuudhaaf akkana goone jettee silaa oromoon abdii mani miila jala garafte walitti hidhanii jechuudha haadaan miila walitti hidhanii silaa miila jala garafanii silaa waan dalage irraa fuudhanii adabaaf akkas godhanii arra gabbeen dubbadhu gaafa oromoon fuutee araba kannite arabni waan qabu guutuurraa hiikatee lafa kaa'ee dhiira qaama qullaa isaa garafan akkasi gabbee yoo ati jette sabboona miira dhiirummaa kiyyaana tuqan waan oromummaa kiyyanarraa tuquna tuqan arra joollee oromoo akkana na godhe galatoomaa jettee yoo kasii maanate dhawdhaw goote yoo ableen na dirtee jiraatte silaaluu hin danda'u rakkoo kee dhugaa kee nin dubbadha because ani nasraa oromoo gursumi ani intala oromooti oromummaa fiin dhaabbadhe oromummaa fiin qoma dhawadhe malee isni gale asina ya mame asif laul galchi malqaba kutee jira asin deeme mana sabane ha dubbatu irratti hojjetan jolleen hundi abdiin qaba reedilleen asjala ture kanaafi wanti goonu hatattamaan jollee san oromoon boojuu qabdi jollee isa qabsiiste dhiiraastee dhalaastee oromoon boojitee waan isaan qaban irraa birrii saabanii abdii qeerraatiif maamusa godhata nam tokko waliin qabsiisa suudii keessatti yoo wanni akkasii ifaa bilisa qabatamaan dalagamtee lafa kaayamtee oromoon takka wal qabsiisuu hin dandeessu kuni fakkeenya ta'uu danda'a nadhoo sana kumaan isin hin jee laal dash godhaa miila isaanii jidduu anaatu isin hin jee goggobaa miilaan ableedhaan tak godhaa guba hambaa tarraa fi baangaaliidha dhiira oromootti dhiira arabaa taphachiisiin sharmuunni jechuudha sharmuuxoonni baalageen jechuudha warri sirraatan qabne warri oromummaan beeyne maal gootiree asirritti oowwe asirri mataan isii bee onneen isii garagalte daf jettee sharmuuxaa mucaan bar dalagatee bula akka feeturraa dhabdee maal abbaa keetiif qabsista maal abbaa keetiif rakkista maal abbaa keetiiti oromoo cabsita akkami araba obboleessa kee tumsistan akkami nama waggaa meeqa biyya arabaa keessatti mataa qaqqabatee nyaadhu hin dhugu jee jechuudha rakkoo meeqa baadhatee sumuun shilingii oli funaannate akkami qarshii takka malee qabsistan akkami sumuunii takka malee qabsistan akkamitti arabum qaama qullaa maallaqa
busan agartanii miti fuudhaa mucaa kanaaf ergaa akkana tuupheesaa hidhaati jechuudha billaacha qabsiise san akkana tuupheesaa walitti hidhaati jechuudha maallaqa inni keessa keessaa qabuu fi kasarraafaa keessaa qabu akkanatti akkanuma hawwaalaa buusisuutu irraa gabbuusa ergaaf takka lama jee haa dalagatu inni hin qabamne waan ta'eef isinii galee haa dalagatu billaachi isa qabsiise kun jechuudha mucaan sonsi kun isinii galee takka lama sadii jee haareen dalagachuu qaba. Naddoon san akka ganaa tamboo qabnaa miti. Isinii galee miti sigaaraa qabna jettee isaan dhiira hin yaamne miila isaanii asii fi asitti hidhaati hin tumina. Asii fi asitti miila isaanii hidhaati ablee ibidda kaayaa diimeessaa dhaa godhaati miila isaanii jidduu jechuudha kallattii afuriin jalaa fi gubbaa asii fi as jechuu akka isaan ganaa dhiira takkatti ol qabatanii yaamne haa ifi isaanii wali shuuf jettu ammas irra deebiitiin akka feestaalaa walitti deebitee haa cufamtu jettee haa teessuufi akka ganaa dhiira takkatti isaanii naajamne isinii galee waan isaan qaban dahaba ta'ee maallaqa ta'ee wali qabaarraa fuudhaati ergaaf mucaa shumeessitti osoo ni dhaaguddoon seenne ummata kiyya isiniin jaadha isiniin kabaja ani wallahi akkumaan isiniin jedhe deemutti hin gira manarra isinii galee saan qabu waadaan isinii gale xiqqaa gara dhufee kan oolu yeroo rakkoon oromoo takka dhufte wanni feetelleen irbuuta nan deebistu sa'aatiin qabutti nin dubbadha jeetiin ture so galatoomaa hedduun isin jaaladha walirratti hin dhiisina fakkeenyuma ta'uu qaba akka nan takka ganaa waliin qabsiisne ijoolleen oromoo walitti galtee jechuu qabsiisanii osoo shurtatti hin kannine miila isaa harka isaa hidhanii garafanii akka nama hawaalaa buusisutti waan inni dalagatee lafaa qabu abdii qeerratti argu haa ergisiisan ganaa nam tokko waliin qabu seenaa dalagaa warra Suudi Arabiyaa keessa jirtan seenaa dalagaa so isiniin jaaladha ani deemuutti hin jira daqiiqaa 40 qabaan ture dhumee jira daqiiqaa 40 kiyya bakka waliin deebinaa guyyaa gaarii naaf tura ciao galatooma